Oduu Ameerikaan waraana addunyaa sadaffaa waan labsite fakkaatti. Waraanni baha giddu galeessa Iraanii fi Israa'el gidduutti torbaanota darban kanaaf adeemsifamaa ture. Ni dhaabata, nageenyi ni bu'a osoo jedhanii namoonni hedduun gara keessatti marii irra jiranitti Ameerikaan galgala idaa kallattiidhaan harka keessa galchuudhaan bakkeewwan ijoo Iraan ni qabjetti yaaddu yookaan immoo akka ijaatti eedu gabbisa yuraaniyeemii kan ta'e gabbisa yuraaniyeemii nikularaaf isheen gabbisaa jirtu bakkoota murteessoo sadiin rookeettii ajaa'ibaa biituu boombar jedhamuun akka barbareessitti pirezidaantiin biyyichaa Doonaald Tiraamp ibsee jira. Mee har'a oduu bal'aa waa'ee waraana jidduu kanaa fi murtii Ameerikaan fudhattee fi addunyaan garam deemaatti waraanni kun garam deemaa jirti isa jedhu waan qabannee isiniif dhiyaanni qabnaa hanga dhumaatti nu daawwadha. Ameerikaan waraana Iraan irratti bantee jirti. Ameerikaan dhaabbata niikularii Iraan sadii irratti haleellaa cimaa raawwattee jirti. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Ameerikaan iddoowwan gabbisa niikularaa Iraan keessa jiran sadii irratti haleellaa raawwachuu beeksisan. Iddoowwan kunneenis Foordoo, Naataanzii fi Isfaan kan jedhame yoo ta'u Ameerikaan haleellaa buufataalee kanneen irratti raawwattu xumurtee jirti jedhan. Foordoo, Naataanzii fi Isfaan dabalatee iddoowwan gabbisa niikularaa sadan Iraan irratti haleellaa baay'ee milkaa'aa ta'e xumurree jirra. Xiyyaaronni hundi amma naannoo qilleensa Iraan irraan ala jiru jechuun miidiyaa Truth Social irratti barreessan. Tiraamp itti dabaluun boombiiwwan guutumaan fe'aman Foordoo irratti kan darbatame yoo ta'u xiyyaaronni hundi ammoo gara US'tti deebi'aa akka jiran himan. Kana jechuun xiyyaarota balaa kana geessisuuf Ameerikaa irraa ergaman keessaa tokkollee Iraan dhahuu yookaan immoo arguu hin dandeenye jechuudha. Maaliif? Sababni isaas xiyyaarri mishiniin kun yookaan balaa kana akka geessisuuf Ameerikaa irraa ergame kun raadarii isa arguu hin danda'u, raadaraanis to'atamuu hin danda'u. Xiyyaarri yookaan jeettii baay'ee ammayyaawaa ta'ee fi Ameerikaa qofa harkatti argamudha. Xiyyaara kanaanis Ameerikaan gabbisa yuraaniyeemii yookaan immoo niikulara Iraan kan parsantii 60 hanga 70 irra gahee jira jedhamu kana barbadeessuuf yeroo jalqabaatiif boombii kana itti fayyadamte jechuudha. Murtee Ameerikaan murteessite kana yookaan immoo rukuttaa Ameerikaan Iraan rukutte kana hordofuudhaan biyyoonni fi namoonni bebbeekamoon hedduun himeed historical mistake jechaa jiru. Dogongora seenaa dalagdee jirti. Ameerikaan jechuun Tiraampiin balaaleffachuu itti fufanii yoo jiraatan garuu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp itti aanee goonee murtee isa sirrii jechuudhaan yeroo ammaa kennaa jiruun pirezidaantii Israa'eliif baga gammadde yaanni kee galmasii ga'ee bakka ati akkasii dhaamuu barbaadu si barbadeessanii irraa congratulation jechuudhaan isaa fi hordoftoota Israa'eliitiif dhaamsa isaanii dabarsanii jiran jechuudha. Iraaniif immoo akeekkachiisa dabalataa ammallee dabarsanii jiru. Innis ammallee yoo karaa nagaa hin fidan taate yookaan immoo yoo karaa nagaa deebitee nagaan gara marii hin deebine taate balaan yookaan immoo rukuttaan kana olii akkasi eeggatu of eegi jechuudhaan irra deddeebiidhaan Iraaniin akeekkachiisanii jiran jechuudha. Namoonni hedduun sababni waraana addunyaa sadaffaa ta'uu danda'a jedhanii akkuma shakkaa turan amma Ameerikaan itti dabalamuun waraana addunyaa sadaffaa kana dhugumaan dhugoomsuu danda'a jechuun biyyoonni hedduun shakkii fi sodaa isaanii ibsachaa jiranii. Gama biraatiin deeggartoonni fi hordoftoonni Iraan kanneen akka Paakistaan, Chaayinaa fi Kooriyaan kaabaa fi Raashiyaan murtee Ameerikaan dabarse kanatti wanta tokkollee jechuu baatan murteen isaaniitii fi maal akka murteeffamu eegamaa kan jiru ta'us garuu hanga ammaatti wanti isaan addatti kana jedhanii dabarsan hin jiru. Immoo hidhattoonni Yaman kana booda jalbaan yookaan markaboonni Ameerikaa waraanaa asirra darbu hin jiru qabnee afuufna jechuun dhaadachaa jira. Waraanni baha giddu galeessaa kun daran babal'achaa jiraachuun yaaddoo addunyaa guutuu ta'e itti fufee jira. Hordoftoota keenya nullee oduu waqtawaa ta'e yeroo yeroon updates kan isin goonu ta'a.
isinis channel kana subscribe gochuudhaan family taatanii yeroodhaan oduu haaraa burqaan isaa dhugaa ta'e qabannee isiniif kan dhufnu ta'a. Hanga oduu biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura.